Hojiin keessan uummata bira jira. Bu'aa bahiin isin keessa dabartanoo. Kan garaan baqaqetoo taa'u kan wayaan baqaqe dubbata. Hojjetoota achitti leenji'aniifan nyaata dhiyeessa. Hammum kana bilbileen ilqisootti cufeera kaaffee kanan jedhe. Namni seenaa isaan beekne bishaan gabatee irraati jettanii mi jabana keessan gaaf sirbitan irraafamaadha eebbisaan. Amma kooberitti amma biyya keetiitti Wallaga guutuu waliin geenye. Walloo amma baddaa raayyaa amma soobilitti amma kokkooftuutti deemne. Amma cinaaksanitti amma mooyaaleetti deemne. Waan si dhibu matakkal inistirii. Guutummaa guutuutti yoo ta'u baate ifti wayii argame. Oromoon dhugaatti amana laal. Dhugaa hidha yeroo hundumaa. Siyaasni immoo dhugaa hin qabu. Yoo dhugaa barbaanna ta'e siyaasa keessaa ba'a. Yoo siyaasa barbaanna ta'e dhugaa Dhugaa keessaa ba'a. Sadarkaa har'a jiru kana wajjin wal cinaa qabdee gaafa madaaltu. Kaleessaa farda. Beektonni keenya nu facaasan. Akka koo baqattee deebitee namni. Addunyaa kanarratti wanti ulfaatu of mo'achuudhaaf ta'e wanti ulfaatu. Of mo'annaan nama biraa mo'atta baase. Ofii jecha mo'atamuu qaba Oromoon sittanii. Haadholii siinqee kana uffanni mataarra garagalee nafa isaanii qullaa namni irra deema. Tulluu cuqqaalaa warra achi dhiyoo jala qota. Warri fagootti irreenfatee darba. Kana keessatti immoo qoraattii keessa ta'anii bakka hamaa keessa ta'anii diinaan marfamanii. Namni baay'een dhumaa jira. Ani dhukkubsataan jira, ati dhukkubsata eenyu fayyaa qaba? Addunyaan nama galti beeki. Iddoo har'a teenyu irra kana irra boru hin teenyu beeki. Daawwattoota keenya fuulduratti waadaa sii gala, yoomissis waadaa sii gala. Waan argate immoo qaba. Waan dhabne immoo qabna. Jilbaan itti deemu. Waan Yoo dadhabne immoo itti foqoquu. Ani keessa.